Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoonni chaanaala hordofaatiif hundi keessanuu bakkuma jirtanitti rahmanni Rabbii bal'aan isin haa dhaqqabu isiniin jecha, har'aan tana seenaa ajaa'ibaa takkan qabadhee isiniif dhufe. Seenaan tun seenaa eenyuti seetan? Seenaa gurbaa akkaan farshoo dhuguu tokko. Duba kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, namoonni gartee miseensa chaanaala keenyaatiif haaraya taatan hundi keessanuu, seenaalee mimmi'ooytuun akkanaadha akkanii fi gartee kallattiin isin bira geessuuf chaanaala keenya subscribe, share, like nu godhuudhaan, akkasuma peejii keenya like, follow gochuudhaan kallattiidhaan oduuleen akkanaadha akka isin bira dhuftu gamanumaan isinii dhaamaadha. Kallattiin duuba gama seenaa kanatti isinii eega. Imaamu Haniifaa rahimahullah. Imaamu Haniifaan muhaddisa hadiisaa, akkasuma gartee nama gartee diiniif dhugaan laffa'e, nama gartee diin kana keessatti mazahaba afran keessaa nama tokko duuba. Imaamu Shaafii, Imaamu Ahmed, Imaamu Maalikii fi Imaamu Haniifaan isaanan kana keessaa inni nama tokko. Duuba Imaamu Haniifaan ollaa isaadhaa mucaa ajaa'ibaa tokkotu ture. Mucaan kun yeroo hundaahuu nama gartee farshoo dhuguu miti qaamaan dhiqatu ture. Nama dhugatti gartee karaa Rabbiitirraa bahe. Nama gartee dantaa diin hin qabne ture duuba. Kana Imaamu Haniifaan dirqama ollummaa isaa bahuudhaaf halkan wa guyyaa dadhabe hifadhe osoo hin je'in duuba isa gorsaa, gama diin isa yaamaa, duuba gartee takka lama jechaa isa gorsaa ture. Mucaan kun duuba farshoo dhiisuu didee akkuma fedhii isatti jiraachuu jalqabe. Yeroo kana Imaamu Haniifaan hifatanii duuba firraa itti dhiisan. Maayii irratti ilmi namaadhaa addunyaa tanarraa yeroo kontiraata isaa fixate ni deema. Halkan walakkaa duuba jaartiin nama gartee qaallicha farshoo dhuguutun halkan walakkaa dhuftee hulaa itti dhodhooyti Imaamu Haniifatti rahimahullah. Kana Imaamu Haniifaan hulaa tana duuba jalaa banan. Yeroo hulaa tana jalaa banan, "Yaa Imaamu Haniifaa, jaarsi kiyya gartee du'e, kootutii dhiqii irra salaatii naa awwaali," jetteen duuba. Imaamu Haniifaanis akka inni hin salaanne, akka inni farshoo dhugu, akka inni dantaa takka hin qabne waan beekaniif duuba ni didan. Jalaa didanii erganii fi gartee xiqqoo bubbulan booda Imaamu Haniifaan manaamaan mucaan kun isaa gartee ooyiruu ajaa'ibaa, ooyiruu jannataa keessa akkatti shirja'u, isaa gartee jannata keessa olii gad gartee gamanaa gamanaan duuba rahaa godhaa jiru Imaamu Haniifatti dhufe. Maal je'een duuba? "Yaa Imaamu Haniifaa, baga jannanni harka kee hin tahin. Sila akka keetiiti wayin jannata seena. Kunoo laali egaa jannatan jira. Baguma jannanni harka keetiin hin dalagamin yookaan immoo baga jannanni kee hin tahin," jeen duuba. Imaamu Haniifaanis ajaa'ibatti tahee duuba akkuma irriibarraa dammaqeen fiigaadhaa gama jaartii mucaa gartee farshoo dhuguu kana dhaqe. Duuba akkana jee gaafate. "Yaa obboleettii tiyya, abbaan warra keetii isaa farshoo dhuguun beekaa, isaa gartee karaa Rabbiitirraa maqeen beekaa, duuba gartee akkana akkanattiin arkee maali?" jennaan. "Wallaahi yaa Imaamu Haniifaa, akkuma waliin beeynu san farshoo malee inni waan biraa hin beeku, garuu dalagaaniin inni ittiin jannata seene je'ee ayyaadu yoo jiraatte, guyyaa jummata jummataa manarraa bahee joollee daa'immanii tayyataamaa wali qabee nyaachisee, obaasee, qaama irraa dhiqee tottolchee, 'Yaa ijoollee tiyya, adeera keessan ka isin nyaachisu, akkatti qaama isin irraa dhiqu kanaaf akka Rabbiin rahmata isaa godhu, akka Rabbiin jannata kannuuf naa kadhadhaa,' jee ijoolleen sun du'aa'ii goosifachaadhaa ture. Takkittii tana malee waan biraan qabu," jetteen. Ahaa, edaanuu du'aa ijoollee yataamaa ta'e inni guyya jummata jummataa qaama irraa dhiqee nyaachisee obaasuu santuitiitu edaa isa jannata naqee jeetii Imaamu Haniifaan rahimahullah duuba dubbate. Duuba obboleeyyan kiyya qaqqaalii, ilmi namaadhaa hamtuu dalageef arraan tana duuba gartee yooniif waan fedhe tahe tarii boru gartee jijjiiramuun mala. Tarii immoo gartee Rabbiin isaaf rahmata godhee rahmata Rabbiitiin jannata nu dura seenuu mala. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, namni yooniifi gartee karaa Rabbii irraa fagaates gorsuu, karaa Rabbii yaamuu malee namni kun warra jahannamii, nama Rabbi hin sodaanne, namni kun gartee. Nama gartee karaa diinirraa fagaate jettee sanada yookaan immoo taargaa jahannam yookaan taargaa kufriidhaa namatti maxxansuun akka hin jiraanne duuba wanni kun nuuf ibsa. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, seenaa tanarraa waa hedduu akka barattan abdiin qaba. Duuba eenyuutiitu rahmata walii godhaadhaa jira? Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma ja'an, namoonni gartee daa'imman yatiimaa, namoonni yataamaa gartee fi qabanii mataa isaanii akkatti rirriganii isaan kana gartee abdachiisan naa wajjiin akkana jedhan, duuba kahatee ni jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jannata keessatti. Duuba waan kana nuti godhaa jirra. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, tan qalbiin si goggooyte, bakka jirturraa yataamaa mataa akkana goggodhi. Yataamaa nyaachisi, yataamaa obaasi. Keessattuu yeroo Ramadaanaa tana meeqaantamaatiitu gartee waa dhabee, waan soomanuun dhabee, meeqaantamaatu obboleeyyan keenya daa'imman garagaraadhaa tan yataamaa guddisaadhaa jira. Mee ollaa kee if maddii laali. Kan gartee yataamummaadhaan cinqamaa jiru, kan abbaa hin qabne, kan haadha hin qabne. Duuba obboleeyyan kiyya, akka Rabbiin rahmata isiniif godhu, akka Rabbiin rahmata nuu godhu, asumaan gartee isinitti dhaammachaadha. Seenaa tanarraa akka isin waa hedduu baratan abdiin qaba. Seenaa biraa qabadhee hangan isiniif dhufutti, chaanaala keenya yoo seenaan tun sitti tolte subscribe nuuf godhaa. Hangan seenaa biraatti walitti dhufnutti, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.